firii daataa yookaan shabakaa bilaash PPN tola hojjetan jechuudha. Kanarraa kashariyaata miffeetan sawaa firii zeen moobaayilii kan irraa feetan kan inni dalagu kan irraa feetan waliin laalla. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune hordoftoota kiyya keessaa yookaan obboleettii yookaan obboleessi kiyya tokko maal jee ati amantii hin qabdu moo aadaa hin beektu moo hordoftoota kee nageenya hin gaafattu yookaan salaamtaa hin jettu maali? Dhiifama yooniin salaamtaa yookaan hordoftoota nageenya gaafadhu osoo nageenya gaafadhu viidiyoo tanii irra ol buttee fiigaa kutta waan biraa laaluudhaaf. Kanaafin anis waan fide keessaa bilaash waan jedhamu kana akka ati laaltuuf jecha gurra dafee bilaash kan gurra si buusu sitti gabaa asiin bira kunne maaltu toroo hojjetaa maaltu hojjenna kan jedhamu piilistoor irra gadhoona piilistoor irratti erga gadhoone booda ana amma gabbuufadheen jira waan hin ta'eef isa kana ati kana ni barreeffatta. Isa kana ni gartaame barreeffattee ana immoo waan hin ta'e open jenseena ati immoo barreeffadhu daawuloodii jiin haya mee daawuloodni opening godha ati daawulood godhe achi booda eega kana sii dhufee booda bakka olii kanatti bakka kan garata asitti dhuftee update godhuudha fedha asirratti update bakka yoo kana ati immoo asirratti gadhooytee update godhuu hin dagatin. Ergachirra gadhooytee update goote booda ati Jarmanii fi zeen firii hajamu kun siin dhufu waan ta'eef achii booda gara gubbaa bakka Jarmanii irra dhooytee Jarmanii tan filatta yookaan Jarmanii lammaffaa filatta. Jarmanii tokkoffaa osoo hin ta'in lammaffaa tanarra kaayatta. Achi booda ergarra kaayattee booda ibduuba deebinee kaanitti dheedha kan jalaati. Kan jalaa warreen firii jedhan hundi osuma jiranuu ankaan irra kaadde kaazeen gara gubbaa kanarraan jiran maatan ni gartaa. Ankanarraan kaayadde ati immoo kan irra kaayattu si beekaa kan moobaayilii firitti aanu kana zeen firiirraan kaayadde. Ankanatti nammaan tana dalagachuu jira waan hin ta'eef. Achirratti erga dhooytee booda konnektii gootaa okkuma garaa iddoo gadhoo qofa si feesisa malee waan takka lafaatii baay'inaan si hin feesisu. Irratti gadhooynee maal akka jedhu ni ilaalla. Eeyyeen konnektii ta'ee jiraachuusaa yoo kanaanillee isinii galuu baate keessumoo kanaan isinii gala kaayisillaadha. Akkana deemuusaa kana gartee akkana shir jechuu kanaan isinii gala. Kan lammaffaa bakka sirriitti isinii galuun isin garsiisu PPN tokko hogguu keessa jiru shabakaan kun yookaan akkan daleen inni beeytanii wal guba waan ta'eef mee miidiyaa keessan kaan isin akkaan jaalattan saniin dhaqee dalagamoo hin dalaguu isin garsiisa. Miidiyaa keessan kan akkaan jaalattan kana maal jedhanii maqaasaa isarra dhooyna ga'u. Isarra dhooyne كيف تخلي جوالك يشحن جوالك؟ akkana jechuudha. Kun amma dalaguusaa isin garsiisa. tokko fuula makoo akkasittiin ilaalee Waan diraamaa. addee tuula guddaa fakkaata. Akkasii isiniif dalagee jira. Ammoo hogguu miidiyaa keessan ka jaalattan kana dhuftan Ani dubraan beeka eegaan dubra. Viidiyoo hogguu dhageeffattanii booda isin samaa histii gootan bakka tana dhooytanii xiqqishomaa keessa gadi hin seenne. Garuu histiin godina isinillee. Hordoftoota kiyya kabajamoo galatoomaa viidiyoon asirra dhaabbatti irraa fayyadamaa isiniin jedha.